أيه صلى الله عليه وسلم. فصل. هذا فصل قد بچو ديم كادام باسو. وإذا وجد لقطة. وإذا وجد هقاد أرك لقطة خيست خايما. فصل في اللقطة. لقطة قاف فتتس قراني سكونتس كز جنمي لچتوني قرام لقطتي لقطتي أكزيمي كلچو قرام لمن مخنا قرام جي لق لقا لچتون مجرم بكان الترجم بخديو متنا قراني اسمت. وإذا وجد هقاد أرك شخص فاعلني قدراب. وإذا وجد هقاد أرك شخص نمتكي تو كوغار کے لغات اجرا لغة اسم ما يلتقط مقاوال لفافود موسني وشرعا مال داعون هري هدياوا لم يعلم مالكه خابان بكمل هري هدياوا خابا دبده كلمه قرار رافو ديمي هكذا نمني شجان كرين ولا فاركه زكا غدوم بهو كنو مي كمين نغغدو تاو ولمانو لالا ديم. وإذا وجد هقاد أركي لقطة بديتك هقاد أركي شخص ديرته ألاته شخص جزي جنة جلال أشوف الأنخا. وإذا وجد رجل إنجن شخص أيه قفا غيزت في موات إنجن مورانا ما غيزت مت جبينا ما غيزامت أويرونا ما غيزامت دكي قفا دكي ملكا نمان تين كيزت هقاد أركي أو طريق تكا غرا خيزتي وقادا أركي فله أخذها. فله شخصي سليف نجرة أخذها فأخذها لو فأتين أخذ سنتلا فأخذها وان سلفا كائن له فله خبر مقدم خيف ميم برقايان أخذها ميم لما مبتدا مؤخر. أي أو تركها. أو تركها تكالكسون مراتنا كف فدوني فودا فدوني لكس. أي وأخذها ولكن أتو إيجا مراتنا قد إيه إيرو خم ترجع على جتون تكلبو تين يخيسن نفنه نفنه سنيس داود ديما كم فدوني فودا فدوني ديس إيرو خم ترويا جتشو تكاد جرامي ولكن أتو أخذها فودادو أولى من تركها لك سورة على جي أها جتشو خالا. هيا إن كان على سكة غافم غافني فودودا رجع على جنة خنا لا أكنمت إطلاق عمت إنين تفسير غافمي فودو الرجال جنان إن كان شخص زيوته على ثقة إفمنتي رت له إفمنتي لبو إسارت غافته إفمنتي لبو إسارت غافته على ثقة من نفسه. أيه من القيام بها إفمنتي زمال راغته هكذا تابتو رت من القيام بها هكذا تابتو رت yoo nam fuudhuu baadhu nama imaana qabu laa yoo nam fuudhuu baadhu kanarra hamaa lafaa fuudheeti kattin iyyaafannee lafaa fuudhaa jettee deema karatti qabiitii badduu ta'uu ni beeytaami lat gooteetuma fuuta ati nama iyyaafatu mire ganda akka tattee ni beeytaami ni galafaa hayyee. وإذا أخذها eega fuudhee booda ammaa saasayni. وإذا أخذها وقاد فوده وجب عليه وجب دركم عليه شخص رد دركمه أن يعرف ستة أشياء أن يعرف بيخون يعرفها الران تنيغن إيافتون جنون أن يعرف بيخون ستة أشياء واجه برد وقال وانت كلا فارك دفتيت مواجهة قرب والله فافوت غن واجه برتيتو يسير أيام ويلكا إسي تكا وإفاسها مرادفة تكما ووكاءها هدا إسي ندمتين هادمو مالي. وجنس Haada algeeti moo haada abdii maayiiti? Haada abdii maayii hin beeytu, hin beeytanii? Yaa haada abdii maayii jechuun dhageenye. Haya, haada xayyaaraa ta'u sibaakkoo kana jechuun haada abdii maayii, yeroo abdii maayii sanii gurgura. Akkasii biyyuma inni sanitti gurguretti gaa haada abdii maayii itti idaafaa godha. Ayyee, hidhaa isiin hidhamtee, wajinsiha, jinsii isii, wajinsaha, jinsii isiitis ni barta, وعددها وعددها lakkoysa isiitis ni barta، ووزنها waznii isiitis ni barta. ويحفظها. Ni haffaza. ويحفظها, duuba isii ni tiise. Eegaa hanga kana barte, eegaa hanga kana bare, shaksiin ni tiisa. في حرز مثلها. في حرز مثلها, tika fakkaataa sii keeysatti, waan takkasii keeysatti tiifamtu keeysatti tiisa. Ni galaami? Yoo maallaqa ta'e bankuma nayi, wanni hundinuu bootaatti tiifamtu qabdiimi, waan wanni akkasii keeysatti tiifamtu keeysatti tiisa jedhe. Ayyaa. ثم إذا أراد ثم إذا أراد, eeganaa hoggaa fedhe، تملكها. تملكها, isii tanaan nurfachuu tasaa godhuu hoggaa fedhe، عرفها. عرفها, ni iyyaafata. سنة. Amatti akka iyyaafata, waan kana kasaa godhuudhaaf amatti akka itti iyyaafata, amataa booda kasaati. على أبواب المساجد. Eeysa irratti iyyaafata jennaan, ulaalee masgiidaa irratti. Maata? Yoo abbaatti dhabe inni mallakatee kunoo tafsiila ganaa godhuu ta'a bara. Ichi booda mallakata kee godhuudhaaf ni iyyaafattee, eeguma iyyaafattee amata namtichatti dhabdeewu akka gootu ni hima. Kee godhatteeti gaa, achi booda wilii kee goote, waan kana balleessite, achi booda yoo abbaan dhufes numa kan ni ta'a bara. Ayyeem. وفي الموضع الذي وجدها فيه. على الأبواب المساجد عند خروج الناس, bakka ummanni masjida irraa gayyaa'utti. Ayyeem. Maal jedha? وفي الموضع الذي وجدها. وفي الموضع, ammaas bootaadhatti iyyaafata. أبواب irratti axxafna. الذي وجدها, bootaa bakkatti arkesan ichittis ni iyyaafata. فإن لم يجد Yoo dhabe صاحبها، abbaa waan san buuse، كان له كان له, isaaf ni ta'a. أن يتملكها. كان له, nama lafa arke kanaaf ni ta'a, shaksii kanaaf ni ta'a waan sanan dhurfachuun. بشرط الضمان. Akkanumatti an dhurfatee ittiin didu, بشرط الضمان, sharxii gartee yoo abbaan dhufe kafaluutiin ichuma boodaa'u. An amata si iyyaafadhe wiliitii jee loluun qabu. Ichuma boodaa'u, sharxii yoo abbaan dhufe amata san booda itti iyyaafachuudhaatiin jechuudha. Jette.